Assalamu alaikum. Harbi September 7 akka lakkoofsa warra faranjulaatti barri 2024 akkam jirtu hordoftoota keenya. Viidiyoon har'aa ejensoota Finfinnee Itoophiyaa keessa jiran guutuudhaan wal qabate namoota dhuunfaa hedduu ilaallata. Haga danda'amutti sheer godhaa namoonni tokkollee bira dabarfachuun hin barbaachisu viidiyoo kana rakkoon jabaan uumamee jira. Ergaan ariifachiisaadha. Sababa baatii lamaan olii ejensoonni Finfinnee keessaa 200 ol cufaman isiniif gabaaseen jira dhageessanii jirtu. Itti aansuudhaan ammoo zirzirii daasaniifan hima. Itti aansuudhaan ammoo ejensoonni 49 yookaan haga 70 ammas guyyaa lamaan kana keessa cufamanii jiru. Kanas viidiyoo isiniifan qabadhee dhufee jira. Isinittan hima zirzirinsaas na bira jira. Namoonni hedduun boolee keessaa yookaan eerpoortii intarnaashinaal Addis Ababaa keessaa namoota 200 ol kan paaspoortiin harkaa fuudhamee immigireeshinii gale. Namoonni hedduun haala kanaan rakkataan jira. Kanas zirzirii isaa isiniifan hima. Sababa maal akka ta'e? Sababni ejensiin kun cufamee fi sababni namoota boolee keessaa deebi'anii zirzirii isaa isiniifan hima. Rakkoon kun hatattamaan qaama dhimmi ilaallatu bira gahee akka furmaata ta'u. Yeroo dhiyoo keessa har'a tokko tokkoon zirzirii isaa adda baasee isinii hima. Obboleewwan viidiyoo kana agartan karaa chaanaalii kiyyaaf karaa fuula feesbuukii fi tiktookii kan hordofaa jirtan laayikii gochuudhaaf nama hedduu bira akka gahu godhaa sagalee uummataati. Ejensiin 200 ol kan baatii 2 ol duraan cufame yookaan baatii duraanii cufame yeroo isinii darbee jiru karaa miidiyaa mootummaatiis ta'e karaa mootummaa viidiyoo miidiyaa gillii isiniif dabarfamee jira. Namoonni hedduun beektanii sababni isaa maali? Amma garuu ejensiin 49 yookaan haga 70 cufamee jiru sababa isaa otoo isinii miiniin viidiyoo kana isiniif maxxansaa viidiyoo kana dhaggeeffannee walitti deebina. በወንጀል የተሰማሩ የ49 ኤጀንሲዎች ባለቤቶች በቁጥጥር ስር እንዲውሉ መደረጉን የብሔራዊ መረጃና ደህንነት አገልግሎት አስታውቋል። የብሔራዊ መረጃና ደህንነት አገልግሎት ለመገናኛ ብዙሃን በላከው መግለጫ እንዳስታወቀው ቁጥጥር ስር ዝውውርን አስመልክቶ በሀገር ውስጥና በውጭ ሀገራት ወንጀሉን በመፈጸም ላይ የሚገኙ አካላትና የትስስር ሰንሰለታቸውን ለመለየት ሰፊ ጥናትና ክትትል ሲያደርግ ቆይቷል። ጥናቱና ክትትሉ መነሻ በማድረግም ከኢትዮጵያ ፌዴራል ፖሊስ ጋር በመቀናጀት በተከናወነ ስምሪት በድርጊቱ ሲሳተፉ ተደርሶባቸው የተጠረጠሩ የ49 ኤጀንሲዎች ባለቤቶች በቁጥጥር ስር ውለዋል። ኤጀንሲን 49 ኦል ጩፈማኒሩ ካን ደበለታ ካን ኤጀንሲ 49 ኦል ፎቶን ጀራለ መጣንፈሚ አቁም አርጋ ጀተን ኮና ነሞኒ ሄዱን ቢሮ እረት ጩፈሜ ጅራ ደላለ በከው ሶንታኔ ቢሮ እረት ጩፈሜ ጅራ ሰባብኒ ሳማሊ ገሩ ሞቱማን ኡመታ ፊሰተው ሞቱማን አካ ካራ ቦኪን ቪዲዮ ካራ አካ ሁበተንቲ ቪዲዮ ኩን ዴራላ አንስኒ መጣንሰኔ ማለ ሰባባ ካና ወልቀበቴ ሞቱማን ብሪ ሄዱ አከዳ በረ ካሊኒ ኢብሳ ጅሩ sababni isaa hoo maali? Tu gara biiroon cufametti hin dabarfatiniin dura rakkoon jabaan uumamee ijoolleen namni 200 ol paaspoortiin jiraa immigireeshinii seene boolee intarnaashinaal Itoophiyaa keessatti kan dhaban sababni isaa maali? Inni guddaan kan isinin jedhu namoonni viidiyoo kana agartan sheer godhaa. Inni jalqabaa hanna kana kaase kanneen biiroon kun cufamee fi kanneen eerpoortii intarnaashinaal Addis Ababaa keessatti biiroo paaspoortii isaanii dhaban sababa guddaa kan godhe siyoosiidha. Sababa guddaa kana kan godhe siyoosiidha. Siyoosii mootummaan erga gillii dhuunfaarraa cufee karaa mootummaatiin haa baratanu jedhee as karaa mootummaatti deebi'ee naannoo garaa garaatti baratamaa ture. Kana zirzirii isaan isiniif lafa kaa'an mootummaan tokkoffaan maallaqa irraa qannasee ijoollee keenya akka jarri beekumsa dabalatan godhee jira. Dhugaadha. Dhaqanii guyyaa 21 baratanii beekumsa fudhatamanii seeraan baratanii beekumsa dabalatanii achitti ammoo maallaqa xiqqoon yookaan namoota dhuunfaa irratti maallaqa tirfii kaffalaa turan kanaan immoo karaa mootummaatiin immoo maallaqa xiqqoon akka baratanu kan godhee beekumsa dabaluuf maallaqa irraa qannasuun sirriidha. Garuu haa ta'u malee mootummaan uummata kana kaa'atee barsiisaa haa turanu malee warri kun yeroo duraanii ijoollee kana barsiisanii guyyaa 21 erga godhanii ka'anii dookumentii isaanii erga harkatti kennanii ka'anii ijoolleen kun dookumentiin jaraa guutamee yookaan onlaayinii godhamee akka Itoophiyaatti onlaayinii godhameennaan deemuu dhabanii rakkatanii jiru. Baratanii fixanii dookumentii fudhatanii harkatti qabatanii deemuu hin dandeenye. Itti aansuudhaan baatii kana keessa ammoo erga namoonni hedduun iyyatee boohee maayif onlaayinii nuun godhamne jedhanii
achitti kan baasanii barataniin alatti adaamaa deemaatii birrii kuma jaha yookiin kuma afur kaffaluudhaan adaamaatti dhaqaatii fudhadhaa onlaayinii godhadhaa jedhan. Fakkeenyaaf fageenya oromiyaa keessaa fageenya fageenyatti kan barataa turan ganaa tiraanispoortii baasanii horii gurguranii adaamaa dhaqanii onlaayin godhachuun maaliif barbaachise? Kana mootummaan quba qabu. Kana mootummaan maqaan baasina. Kana mootummaan quba qabu warrumaa achi keessaatu akka affanatani kan akkuma beekanutti dhugaa walitti ni wayya. Har'a ejensoonni hedduun cufamuun sababni isaa siyoosiin kana paaspoortiin 200 ol. Kan boolee intarnaashinaal keessaa qabamee immigireeshinii seene ijoollee harkaa fuudhamee sababni isaa maali? Paarkoodiin bahuu dhabuun siyoosii dhabuudha. Siyoosii qabaannaan paarkoodii seera qabeessaan deemu garuu siyoosii dhabuudha. Kunimmoo balaa guddaa akkamitti uume? Fakkeenyaaf aramni tokko yoo guyyaa takka kontoraata gadi buuse viizaa ispoonsarii achii viizaa gadi buuse guyyaa lakkaa'ata. Guyyaa 21 jechuun akkuma Itoophiyaa guutuu waan ta'eennaan biyyoonni ijoollee kana fudhatan cufti jiraanii beekani. Garuu guyyaa 21 kan mootummaan eeyyame onlaayin godhamee ijoolleen baratanii fudhachuudha. Garuu warri mootummaa jalaa immoo ergaa kana fuudhan immoo guyyaa 21 onlaayinii godhaa jiranii godhaan jiran maallaqa irraa fudhatanii calluma jedhaani. Sanatti aansuun immoo booda immoo adaamaa dhaqaa birrii 6,400 kaffalanii ganaa onlaayin godhachuudha jedhan. Kun akkamitti ta'e? Sababni ejensoonni cufamaniif sababni inni guddaan ijoolleen paaspoortiin 200 ol paaspoortiin lubbuu namaa caalaa qaalii ta'e paaspoortii dhabanii deebi'aa jiranu sababni kan ta'e siyoosiidha. Siyoosii sababni wanni akkas guddaa ijoollee rakkisee jiru siyoosiidha. Kanaaf siyoosiin kun maaf furmaatan arganne? Mootummaan amma dhugaadha doolaara hedduu dhaba karaa seeraan alaan ijoolleen daddabarfaman mootummaarraa birrii kuta. Kun dhugaa yoo ta'u sababni rakkoo kana godhe maal jedhanii uummataa gadi bu'anii ilaaluun gaariidha. Yaa warri qaamni kun ilaallatu, yaa warri haqiiqaadhaan hojii kana hojjetaa jirtan, wanni aga uwwanaatti ijoollee keenya paaspoortii 200 ol dhabsiise hamma lakkoofsina kan ka'e 200 ol dhabsiisee fi biiroonni hedduun kan cufaman sababni isaa eessaa ka'e qacceen isaa siyoosiidha. Siyoosii malee namni deemu seeraan alaa, siyoosii malee namni deemu seera qabeessaa miti. Sababni kana godhe immoo siyoosiidha. Siyoosii guyyaa 21 baratanii akka onlaayin godhamuuf kan mootummaan eeyyamee karaa mootummaa qofatti deebiseef akka ijoolleen hin rakkanneef. Garuu warri siyoosii barsiisan ammoo achitti immoo adaamaa dhaqaa godhadha. Sababni guddaa kan ta'e kana. Kana caalaa utuu rakkoo hin uumamin ijoolleen baadiyyaa irraa dhufanii rakkataa jiranuu biiroon ejensiin hedduu cufamee otuu jiru sababni guddaa kan paaspoortii ijoollee dhabsiisaa siyoosiidha. Mootummaan siyoosii garuma mootummaa haa ta'us gara dhuunfaa haa ta'us siyoosii kana gaafa guyyaa 21 baratanii ijoolleen qormaataman erga qormaatamanii ka'anii maaliif onlaayinii hin taane gaafiidha. Wassalaamu alaykum.